jechuu. Namni tokko guest kiyya keessa mee famousuma tokkicha kaleessa guest kiyya keessa taa'ee tap tap naa goosise fida. Famousuma tokkicha. Kunoo ijji tiyya takkittiin Kaayiroo keessaa akka ijaatitti allaaluyyuu jechuudha. Maal godha asirra gad dubbadha, maal godhu dhoosamma, hanga yoomi garaa keessa qaqqabadhee gunguma? Reetii Adamuyyuu kootu na bira dhaabadhu, tap tap naa goosisi jennaan rakkate ada. Waan isa rakkise ammoo bare yaada. Hin rakkate. Waan isa rakkise ammoo bare. Obboleessa kiyya, sirra hin laali. Ati yoomuu anaaf qaaliidha. Yoomuu anaaf urjiidha ati. Qoma kooti, qomoo kooti. Sii galee, gaachana kooti. Nama tarsiimoo biyya kanaatiif haalataa jireenya biyya kanaa, bu'aa bahii jireenya biyya kanaa naa waliin bu'aa ture. Kanaaf jecha kilmaa badaa sitti dubbadhuun takka hin qabu. Gin amma waan si rakkise san baree jira. Waan si wanna jedhe san jechuudha. Koottu jedhee, koottu tap tap naa goosisi jedhee ture. Sini galee, asliin akkasii ta'anii lellellellellellellellee jedha san baay'een danda'u, asliin ka ofii irratti iyyuu jechuudha. Nan beeka inaa. Mee eenyu jira? Famousuma kaleessa isin dhufee guest keessatti na argitan fidaame. Mee eenyutu jira? Yoo famousaallee taate isaan bira jira. Yoo famousaallee taate isaan bira jira. Yoo nama lallabee lallabsiisullee taate isaan bira jira. Sinii galee. Ani isa kanallee nan jaaladha. Obboleessa kiyya. Wallaahi Maarqoosiin ana nan jaaladha. Ammuma inni akkana yaaduttuyyuu, ammuma inni waan kana godhuttuyyuu, ammuma inni waan kana oofuttuyyuu, appreciate you, my brother, anytime. I have full respect for you. Because you're my misgaana saw. Si galee, nama giiftii anarratti akka jedhee eegale, nama leenca anarratti akka jedhee eegale. Si galee, xaaxaa takka malee, baasii takka malee, lolaa messenger jedhan malee, lolaa shukshuki jedhan malee dhufee takka jedhe level tokko qabee haga level meeqaan irra deemee ture. Nama support na godhu, nama onnee badhaa qabu. Asiin dura hundumati iyya asumarra taa'ee tap tap goosisee iyya iyyisiisee waan argadhee jedheeni gaafa inni jalqaba game taphate dhaqee ni support godhee ni jira. Isinii galee, wanni isin beekuu qabdanii jechuudha. Dhaqee support godhee ni jira. Dhaqee gargaaree ni jira. Waan qaburraa bira dhaabbadhee jira jechuudha, yeroo sanitti irraa hin hafne. Guest isaa keessa dhaqee lallabeefii jira. Viidiyoos hojjedheefii jira. Mee namnummaan tokkichi an TikTokii kanarratti game taphatee ani hin lallabneef eentu jira? TikTokii kiyya jala gad deemaa laala. Guyyama hundaa ekelee ekelee game qaba, guyyaa akkanaa kana irraa nafina. Ekelee ekelee guyyaa akkanaa kana game qaba, irraa nafina. Inde dila na hifatanii bar hay ati inshallah beeksisuma ta'e ka TikTokiin kan keenaan jedhan dira sii ga'e bar. Namni ani viidiyoo hin hojjetiniif eenyu jira? Mee na himame. Mee namni ani viidiyoo hin hojjetiniif eenyu jira? Ana viidiyoo kiyya eenyu naa hojjete? Asillaan Mubaarakii. Mee nama biraa nama viidiyoo kiyya naa hojjete fida. Namni ani viidiyoo isaan hojjenne hoo eenyu jira? Gidee namni ani viidiyoo isaan hojjenne eenyu jira? Rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Leesh na dhiibdan. Leesh akka dubbadhu na taasiftan. Leesh giddiidhaan goongiraan akka jettanii haqa haqqisinaan jettan. Indee warroonni kaleessa dhufanii gift naa kennan, giftera reef hundi isaanii waan naggee hin taane, reef giftera reef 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 giftera lafaa dhufeeyyiidha. Abbaan Abdallaa takkaa TikTokii kana keessa gift kennee hin beeku. Eenyu namni biraa? Gadaa restaurant takkaa TikTokii kana keessa gift kennee hin beeku. Haarawaa. Isinii galee, namnummaan duraanii, gifteroonnummaan duraanii dhufanii gift takka naa kennan jiranii hin jiranii bara. Argitanii, abbaan Abdallaa kalee sanarra eegale. Gadaan kalee sanarra eegale. Eenyu namni biraa? Sumayyaa yoo taate anaaf hiriyyaa miti, haadha. Biiftuulee Sabriyyeellee yoo taate anaa hiriyyaa miti, haadha. Obboleeyyan kooti jechuu. Mee giftera duraanii nama kalee sana biratti argitan fidaa, ebelu naan jedhame. Mubaarakii yoo taate asiini fuudha, asiini kenna, abbaa nama hundaati. Isinii galee. Asli yoo taate namni na bira hin jiru dhufee na bira dhaabate. Mee numa tap tap naa gosa yoo asliin na biratti hin argamini, warri shira jettan sun. Shir shir sammuu keessan isin haa godhu, ummata sammuun shir jette. Ummata sammuun basbaste. Ummata sammuun dhoqqee taate jechuudha, osoo akkana isin qabanii akka lafa gannaa sammuun teessan akkana wal jalaa deemtu jechuudha. Shira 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 shira. Inde where is shira? Mee gifterootuma duraanii kaleessa si biratti argine naan jettan nama tokko fidaame. Hin jiranii jechuudha. Haa ta'ani garuu gaa galatooman, naa ta'anii jiran, naa oolchanii jiran, naaf kennanii jiran, naaf ifaajanii jiran, asirra na jiran. Isin hin galee, asirra na jirtan, bakka jirtanitti wallaahi billaahi. Loltuutu isinitti baay'ate. Isin hin galee, gameitu isinitti baay'ate. Kennitanii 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 garaan kun nama hin jajatuuti. Mataan shuu isin jedhe duddi koo isiniif haa citu. Galata qabdan wallaahi billaahi galata qabdan. Isinii galee mee shirri eessa jira mee mee shirri eessa jira? Saayixaruu abeet si xaruu wadeet. Kanaa kennu ka biraati ka dhufee taaf taaf naa goosisee ka biraati. Miskiinan eenyu sabriyyee fakkasti biiftuu fakkasti gubbaa ture sanuu hin dubbattu waan sa'a san isin gastii seentee rabbi haa beeku. Namni guyyaa takka sagaleedhaan ol bahee uummata afootti hin dubbatin gastii keessaa maal godha mee sa'aatii sanitti biiftuun jechuudha. Shira narra yaadde jechuudha shira jedhu namni takka jechuudha. Namni takka gastii keessatti dhufeetiin waa hin dubbanne maal godha sa'a sanii gastii keessa. Mee maal goota amma biiftuun sa'a san gastii keessa. Sabriyyeen hoo maal gooti sa'a san gastii keessa. Ishii abbaan Abdallaa giiftara lola abbaan Abdallaa lola rakkoon qabu. Abdiinis lola namni raawiraa eenyu. Gadaa rusturaamsiin silaayyuu abbaa manaa kooti. Eenyu namni biraa jedhaa bara. Bannaataachuu leeshna jala qottan. Bara anaa kanatu qaama furdaa kana qaba gizee lafa dha'es lafa lafallee miidhuufillee miidhuuf malee. Akkuma kufu na taasiftanii bar. Wannummaan amma jedhanii namni kun jedhee akka waan nam jaarsa jaartiin gosite jechuudha. Shintibeetii dhaqee sa'a sadi taa'ee ittanuu ittantanii fi maa kufuu dhabdeedha. Maa kufuu dhabdee maa booyuu dhabdee. Maaliif nama 40,000 irratti salphachuu dhabdee? Bakka kana icciitiin biraa hin jiru jechuudha. Akkamitti kufuu dhabdeedha bakka. Taadaa rabbitu naa wajji jira haa. Rabbi naa waliin jira. Wallaahi nama gadaan dhufee leenca naa kenna jedhee hin yaanne jechuudha. Abbaan Abdallaa dhufee leenca isaa akkas naa kenna jedhee hin yaanne. Gaafa jalqabaa leenca 10 sii bita naan jedhe ani doroo sila abjuudha yaa rabbi abjuu naan jedhi yaa rabbi abjuu naan jedhi jedhaa ture. Achii fidee leenca 5 7 galche yaa rabbii kiyya maal godhaara namichi kun jedhe hin jedhis. Achii fidee fidee leenca 5 galche yaa rabbi namichi kun atta ta'a. Gaafa kaan fidee inshaallah waan qabuun si bira jira yooma makiinaa diimtuu takka illee taate jedhe miliqee jedheetuma numa jedhis. Wallaahi numa jedhis. Mee maal haa godhu? Eebiin kun amma ilmoo leencaa sii guddisaa jira naan jedhe. Ilmoo leencaa irraa kaasee sii guddisaa jira naan jedhe. Ji'a tokkoof giiftii naan kennine bade. Eebii maal taatee baddee nagaumaa miti maal taate mucaa kiyya jennaan ilmoo leencaa san guddisaa jira barii naan jedhe. Hassaabumaan bakka gara leencaatti guddisaa jira jedheetuma gara leenca guddaatti guddisaa jira jedhee hassaaba kaa saayikooloojiidha barinde namni niyyaa toluun bareeduma saayikooloojiidhaan gara leencaatti guddisaa jira laata jedheetumaan cadhise. Leenca guddaatti guddisaa jira jedhee cadhise. Kaa walii amma gasima itti himadhe. Hin jiru jechuudha namni biraa. An amma naggee kaleessa itti hin himanne akkuma tasaatti ka'ee dhufe. Sanuu sa'aatii gahee himadhuu dhiisuu himadhuu dhiisuu because amala kiyya kanatu amala badaa qaba. Nama tokko gaafa jaaladhee waa itti himadhu nama jaaladhu qofa waa himadha. Erga itti himadhe garuu irraa argachuun dirqama kooti natti. Erga itti himadhe irraa argachuun dirqama kooti. Namni sunillee yoo waan naan jedhe narraa argachuun dirqama kooti. Amala gowwaa akkasii gatii qabuuf namaa yoo waa jedhe namni kun yoo waan kana naaf hin goone keessi kiyya osoo afoo naan jedhallee nama saniin nan qulqullaa'u. Maal akka ta'e hin beeku jechuudha. Sabaayii xamaamaa wayii qaba. Nan qulqullaa'u waan ta'eef bakka namaa waa jechuu hin fedhu. Sodaataa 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 himeef. Jechuun sa'aatii takka haftu wayii na bira dhaabbadhu yoo dandeette jedhee miisajjii sanuu laalee fi laallee isaa hin beeku jechuudha. Ishii mee mini maal godha mee na hima mee maal godha mee maal balleesse Oromoo maal balleesse mee na qaladhaa mee maal balleesse na qalaan mee maal balleesse. Feemasoonni jedhanis na bira hin turre kaleessa hin jirani. Warroonni hangastii isaanii keessa taa'ee lallabaa ture. Warroonni hangastii isaanii keessa taa'ee iyyaa isiisaa ture. Mee feemasa na biratti argitan fidaa yoo aslii tokkichaatiin alatti. Mubaarak seenee akka nama taaziyaa taaziyaa wannoo dhaqu taaziyaa laga gamaa wayii dhaqu. Taaziyaa namarraa fagoo jiru wayii argitan. Nama sirraa fagoo jiru wayii. Kawaa takka waa maazarii wayii walitti ni manneen. Seentee kaatee bar gaf jettee baata bar. Reediidhaaf Mubaarak illee gaf jedhanii bayan. Gaf. Ofirra gatta'anii rabbiin isin haa eebbisu bakka jabaadhaa kaa kadu'e rabbiin kadu'e rabbiin qarbii isaa haa bareechuu isiniif rabbiin obsaa fi jajjabina isinii haa kennu. Egaa haasofne ni haasofna. Kadu'e rabbiin jajjabina haa kadu'e rabbiin kadu'e rabbiin jaannataan isaa haa qananiisu isaanii rabbii waa wanadhu. Sun jabaadhaa kaa rabbiin isinii haa laaffisuuti inshaallah yeroo biraa deebinee isin dubbifnaa jedhanii holal jedhan. Akkas. Dhufeetumaan holal jedhe. Reediin illee dhufee holal jedhe. Reedii manatti waamee jiru dhugaa dubbachuudha. Mana waamee jiru kottu obboleessa kiyya qaalii na bira dhaabadhu. Taaf taaf naa goosisii jedheen inni cinqa kanallee hin danda'u. Ayinaa hin beekaa namni biraa namni waamuu hin jiru kaasanumaaf jecha koon na bira dhaabadhu reedii koo jedheen. Adaa isa waan rakkise rakkise. Maaliif jennaan Achi haadha Maarqoosis geemii geemii qaba. Mana haadha faaxee taa'ee gastii Maarqoosii gubbaa taaf taaf goosisamu akkam ka jedhuun shakke. Maal isin dhossa? Inshaalla wanni isin dhossu maal? Inni waan nyaadhee dhuguyyuu isin dhossaan jiru baruu qabdani. Waan nyaadhee dhuguyyuu isin dhossaan jiru, maal isin dhossa? Ada mana haadha faaxee taa'ee Maarqoosii taaf taaf godhaa jedhee lallabamoo akkam ta'a? Ka jedhuuni malakki makiina matiyya keessa taa'ee asii haadha faaxee birallee daqiiqaa 5 taa'ee Maarqoosiin birallee daqiiqaa 5 taa'a jechuu filate. Inni rakkate kaa, maal godha? Dhugaa qaba kaa. Ee, dhugaa qaba. Ana mana himanii iyyuu quban qabu, an kaleessa tiyyuma jala kanan laalaa ture. Akkaawuntii userii kiyya tokkoon moderator hin qaba. Saniin nama buusee nama galcha gizee jedhu nan didu, sunis xum. Xum waayifaattiin tiyyatu rabbiin asiisee haa dhabamsiisu, hin diddu ta'amma akkana hojjettu tun. Xum xum. Rabbiin xumisii haa godhu, qoomami, rabbi si haa qoomu. Hay, hin diddu. Maal, waan hin taane hin jiru, kaleessa bar koorni siin buqqifne malee. Asii natti jirti illikiin tun. Amma immoo shira nurra xaxxee haati faate. Maal beeka? Eenyuun quba qabaa shira xaxamee? Rabbii kiyyaati quba qabda. Eenyuun quba qabaa shira xaxa? Eenyuun quba qaba? Warrootuma kalee naa dhufan san iyyuu an nama tokko naa dhufa jedhee namni ani yaade tokko isaan jiru. Namni naa dhufa jedhee an yaade. Ummanni sun hundi ummata, wallaahi rabbiin kun addunyaa naan godhini. Yoo naggee tokkichaatiin ala ummata TikTokii kana keessatti waggaa 3 4 ga'een osoo hin taane dhufanii iyyuu ji'a 5 4 hin geenne jechuudha. Warra haaraya, ijoollee haaraya jechuudha. Sanuu ijoollee Dubaayii jiran irra caalaan jechuudha. Indee waa'ee tokko about famousiin isaan bira jira. Activistiin isaan bira jira. TVn isaan bira jira. Televezyiiniin isaan bira jira. Indee kan akka Raachee, kan akka Ekelee, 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 Abbaa Abdii gastii isaanii keessa turan. Maarqos uummataa ta'ee jira. Namaaf ta'ee jira. Kennee jira. Of course kennee jira. Maarqos galata guddaa qaba Oromoo bira. Laffa'ee jira osoo Jimma, Warsi, Wallagga, Walloo hin jedhin jechuudha. An jecha Maarqosiin bada kakkanaa jedhu hin qabu waan. Waan barbaade osoo na arrabse Maarqosii deebiin deebisu, rabbi dhabama naa godhu waan. An Maarqosii deebiin deebisu. Usuu inni na arrabsee iyyuu Maarqosiif deebiin deebisu. Because kaleessa irree koo ta'ee na wajjin amshir naan jedhaa ture rakkina kiyya hunda keessatti jechuudha. Isin galee waan rakkadhu hunda keessa jabaadhu, amshir naan jedhaa ture jechuudha. Asiin duras fidaniitumaan xaalalanii shira xaxanii qopheessanii geengoo maranii Maarqoosiin maal godharree, cufaadhaa fi banaa furtuu mana sanii godhan. Geemii kiyya irratti jechuudha. Dubbadhee yeroo sanillee liveii kana gaccufadhee bahee, yeroo sanillee anu numan mooyadhe jechuudha. Namni narraa hambisanii malee yeroo sanillee numan mooyadhe. Asirraa bahee liveii kiyya bahee irraa bahee sa'aatii liveii sanirraa hanga borumtaatitti boo'ee, imimmaan kiyya argitanii, imimmaan kiyya haa jedhee boo'ee rabbitti himadheen cadhise. Rabbitti himadheen cadhise, yaa rabbi argin jedhee cadhise. Rabbiin hin turre hin bulle, gaa osoo waggaa hin gahin gingilchanii wal baasan, messageiidhaa fi sagalee walii qabanii fi boolla qotanii fi siree naa tolchanii fi albee naa qopheessanii fi sharaa naa afan fidanii naan jette naan goote akkanan jenne, haadha faateeti gaafa haadha faate gaafa akkasii laasitu jedhee madalma akkasii laa intala akkasiisitu jedhee hannaashine waayituu qabaawatu waan ingiliffa kanaan bata bata. Amma kan ingiliffa sanfa osoo beekee iccitii guddaadha jechuudha. Wallaahi ingiliffa beekuu dhabuu kiyya. Gin ammoo achuma laaleetiin afaan Oromootiin wal qabatee dhufe waan ta'eef shira jedhee fudhadhe. Ishi mee maal haa badii xifaati kiyya na hima. Amma naan barreessine inni jedhu, wallaahi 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 jechuudha. Rabbii qur'aana samaawaataa buusee fi soomaa salaatatti kakadhe. Rabbiin kun na haa dhabamsiisu. Barreesseefiiti. Sin jaaladha. Sin kabaja. Asiin duras waan akkanaatitu ture. Gocha akkanaatitu ture. Keessa turte waan san. Shira san keessa turte. Haa xaxaniillee fidan. Maarqoos shira xaxan jedhu. Maarqoosiin maal godhan beektanii? Xaalalanii fidaniitiin dhaqi lassanii jedhanii, ati goota. Miskiintichi kiyya dhaqee lassana. Duuba waan biraa dhayanii ka'anii isaan lassanii jedhanii gubbaa irra. Akkasi. Maarqoos akkasi. Tana numan jedha. Argitanii? Sarsurticha guddaa tokkotu jira, waan xaxe xaxee dhaqii gubbaan lassanii jedhaan. Miskiintichi kiyya dhaqee lassana inni. Kana isinii galee. Yeroo baay'ee jecha namaa dhagaya waan ta'eef. Na dhageeffadhu Maarqoos, sin jaaladha, sin kabaja, irra deebi'ee siif hima. Ati anaaf nama galataati. Si galee osoo na arrabsitee iyyuu jecha ittiin si arrabsu hin qabu. Abbaa barbaadde na arrabsiisuu dandeessa, abbaa barbaadde na faarsisiisuu dandeessa. Kakalee shaarmuxaa naan jedhu, hadhalee shaarmuxaa naan jedha, kakalee gootittii naan jedhu, hadhalee gootittii naan jedha. I don't care for aaluu baaltaa. But garuu sigidee garuu yeroo kamiinuyyuu kasi waliin kolfu hundi kan keessatti hin fakkaatin. Ka jabaadhu siin jedhu hundi kan keessatti hin fakkaatin. Ka itti muddii itti caccabsi siin jedhu hundi kan keessatti hin fakkaatin. Tana numan sii hima bareechisee ani. Tana bareechisee numa sii hima. Sitti hin fakkaatin. Sii galee? Ee, sitti hin fakkaatin. Warroonni kaleessa dhufanii giiftii naa kennan warra ati giiftii kenniteefillee miti. Warra gastii namaa irra seenullee miti. Warra follow isaaniitiyyuu giiftii iyyuu kennuu akkamittuyyuu hin beekan. Akkuma Rabbiin kaleessa fidee harka isaanii tokko naa taasise wallaale malee. Giiftiin gaafa geemii namni biroo taphatu jalqaba doo speed challengeiin eegaluu miti, akka geemiin eegale irraa giiftiin lafa gad dhangalaaba gisee nama tapha biraa. Gisee tap tap goosanuu gariin giiftii darbaa bara. Gisee tapha biroo jechuudha. Argaa turtan. Jedhanii tap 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 godhaadhanii osoo namni gastii irra jiru garii gariin faati waa darba, waa makiinaan harkaa baate yookaan xiyyaarri harkaa ba'a. Kaleessa gisee geefti kiyyaa ammoo Rabbiin harka isaanii wal naa taasise. Harka isaanii akka waan bakka hin jiranii mana tokko keessa jiraniitiin Rabbiin harka isaanii tokko naa godhe. Giiftiin takkittiin lafa hin banne, takkittiin biduun speed challengeiin kennamne hundi isii jechuudha. Tartiiba ofii eeggatte keessa kiyyatu nutsuudha jechuudha. Argitanii, kaleessa giiftiin takkittiin hayii jedheetiin nama rartu tokko hin jirtu. Rabbi jasaa isaanii haa deebisu jechuudha. Unkaan ka biraa fi abbammaan gadaayyuu gadaa restoraansiitu jechuudha. Isinii galee? Inshaallah amma deemee jasaa isaa san deebisuu qaba dhugaa Rabbi. Dubaayii tana deemuu qaba. Sila hamma Dubaayii tana yoo amma hojiifillee dhaqee jedhe barna hin yaadaa bartaa yaani. Amma deemee Dubaayii tana hojimaafillee yoo dhaqe, Ameerikaan silaa cufatte, Kanaadaa abbaan du'ee ilmi deema. Gaafa deemeetiin amma Dubaayii tana hojiif dhaqe, gadaa jaalattee dhaqxee gadaan fuudhuu didee achitti haftee jedhan. Saqaayyamee baraan. Amma osoo dhaqee gadaa jaalattee dhuftee gadaan fuudhuu didee jedhanii distiin namii catti faaxee. Akkam ta'a? Rakkadhe. Anaa TikTokii kanarra waa qoosuun dhiisu, isaanii nan laxxafuun dhiisan, akkam ta'an jedha bara. Ta isin boruu naan jettan beeka, anta hadhaatii miti. Ta isin boru lafa naa keettan beeka maalladdanii. Kootu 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 warri jedhu kun hundi gadaa jaalattee dhuftee gadaan didee. Akkuma asin dura jedhaa turtan san jechuudha. Kanaafuyyuu ummata kiyya qaalii, warroonni kaleessa tap tap irraa qabdanii akka copy linkii turtan, irra deebi'ee galatoomaa isiniin jedha. An oolmaa keessan deebisee hin danda'u, ka isin beekuuf ka isin hin beekne illee I love you so much. Isinii galee. Kaawwaleen ammoo warri shira jettan rabbummaattuu isin dhiifadhe yaan. Waaqa itti amantanitti. Waaqa itti amantan sanitti isin dhiifadhe yaan. Wanni kana caalu jira. Feetu Ortodoksii taata, feetu Peente taata, feetu amantii feete qabaadhu, feetu udaan keetitti amani. Womaati itti amantu sanis si dhiise yaan. Womaati itti amantu sanitti. Because namni tokkichi geemii kanas taphadhu naan jedhe hin jiru. Namni tokkichi deemii taphadhu si tapsiisaa naan jedhe illee hin jiru. Si dhiise yaan. Waan barbaadde borci, waan barbaadde xaallalii. I am haadha faate from Cairo. ተወለድኩት አደግኩት from Arsii. Arsii zone. Bakka ምንም ማድረግ አችልም። Arsii asliin gatii Arsiin Arsii taateef dhaqee bira dhaabbatee wanti jettan yaa. Isatu asliidha, isatu asliidha, isatu Arsiidha. Anatu intala biyya isaati. Isatu Arsiidha, isatu asliidha, isatu Arsiidha. Akkas malee isiniin galu. Afaan Oromoo kiyya kun isinii galaara. Isatu Arsii asliidha, asliidha, Arsiidha jechuudha. Bakka akkasillee feenaa.